FIRINKO kuni akka nama bara kana afaan baduu barbaaddi. Walittiin ishee qaba malee qabannaa ofii jabeeffachuun bara kana wayya. Simale! Eessatti badde intalli kun? Simale! Abbaa! Kottu eessatti baddeetti reediyoonaa viidiyoo duun dhaggeeffadhaati. Tole abbaa. Qarshii xiqqoo barbaadeen ture qarshii xiqqoo naalaatti. Maal godhatta qarshii? Wanta dibadhu ni ilaalu isatti bitachuu fedheen. As keessa dibata dibadhaadha. Jallisii fayyadama qamadii facaasaadha kan as keessa. Waan kana keessatti hin dhageenye waan tokko waan irraa wadhu hin qabu. Haadha kee hojii gargaarii qarshii si guddisaa eebba si guddisu. Kot! Maal? Eessa dhaqaar? Wanti bukkeen deemaadha. Abjuudhaan argaa bulte. Ekkii wanti bukkeedha Dobraamti. Maal hojjette dhatte? Gadi fiiguu dhiisiti mana keessaa hojii hojjette. Kot! Gadi fiidde olen fiidde. Taa'e gadi miicii godhaa kana. Maaliin ofitti dhalchi? Reediyoon bara kanaa ta'u qulqulleessee naa ta'u. Kun FM Faanaa oomishaaf oomishtummaati. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa akkuma mala keenyaa oduu waa'ee misoomaa ilaalattu qilleensarraa qabnee isiniif dhiyeessaa jirra. Isinis amma xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Amma gara hangafoota oduutti isin dabarsa. Akkuma beekamu Oromiyaan goota misoomaa hedduu qabaachuu ishee ni amanna. Ammas kun oomisha haaraa jallisiin qamadii baay'ee oomishuun isin yaadachiisa. Maarree qamadiin jiruuf jireenya dhala namaa waliin akka deemu isinis beektu. Ammas oomisha qamadiif tattaaffii cimaa akka gootan isin beeksifna. Kanatti aansuun gara bal'insa oduutti isin dabarsa. Studio banti mana kot? Next charge tu fet nara godhadheen abbaa. Dafi ele daqiiqaa dhaaba. Hello. Bilbilan irraa kaasee dhisiima tokko seeraan naasuutti sagalee kiyyaati. Babbaa kootu mana jira maaloo akka itti siyaasofsiisuun hin qabu na arginaan immoo ajjeesa. Ani iyyuu kun akka inni gochaa jiru hin beeku na dhukkubaara kun waan iyyuu bakkeetti du'u kan dhisiima tokko gadi beetii na dubbisii deebii. Obsi maaloo bakkoo koo. Antala kana ibsaa qabate moo silaa nagaa koof hin dhalanne ishee. Simale! Booriyoo yeroo arga dhiisiifame bilbilaati. Jedhi babbaa kun natti dhufaara jedhi. Simale! Oo abbaa. Mana makaaniksii dhaqadhu siin jedhe ibsaadhaan kaawwadhannaan. Naa fudhachuu didee naan irra godhachaa ture abbaa. Nagaaf naan dhalanne. Kutute! Tol. Buru wal agarraa miti amma saayii tokko booda utuu wal argina naan jettee ta'e saayii tokko booda dandeessin obsa mana keessan seenaa waleessa mana keessan cabsee seenaa waleessa. Nyaata waa tokko afaan itti buufachaa hin jiru mati. Maalumatti jaalala kana keessa na galchee bakka sana maal taatee maaliif bittaa softaaf maal taatee maaliif nagaa matu kun si malee erga bilbilee fi ija goote nargii sagalee si dhagee torbee tokko guutee yoon bilbilee silkeen irraan kaas abbaa koon mana jira nadhaa na ajjeesa kana na godha na xafra saanaan jedhu afaan kottu hin buufanne waa tokko hammammaatu waa tokko nyaata nyaateen beektu waa tokko bishaan dhugeeyyuu hin beeku waa tokko ammatu waa siin galu isheen yoo las jibbiteettiin siin jedhe jibbitu akkasiin nan jibbine beeka. Si jibbitee tati waa tokko siin galu dafee. Akkasiin nan jibbine beeka. Abbeeseetu hamaa. Amma fala tokko sitti moo buleessa ko. Ishee onnee kee keessaa baasee siin jechaa jira. Na bukkeedhaadhe. Anuma bukkeedhaadhe. Corrootti fanxoo'edha. Dhumaa tokko sitti moo mana isaanii kellaa isaanii yaabee achi keessa seenu mana isaanii keessa seenu. Akkan si ilaalu kanatti si baagoo meetira tokkoon hojjetame yoo saantii nama hin ceene dallaa dhagaadhaan ijaarame cabsite ceetaa mala. Hin ceetaa?
seedhaaf jedhee abbeensitu Kilimaanjaaroo irra ka'e gaara Kilimaanjaaroo na yaaba seedhaadha. Kellaa isaanii immoo na yaabaa na seenaa dhaqee abbeensichi keessatti qolee kun na ajjeesu mana isaanii. Qolee kee dheessee ajjeesuun gaafa kun gaafa tolchee kun. Ati gaafa mashii argitu iyyuu gaafa dhungattu ofii kee of duuta. Amala kee wallaalesti fakkaate? Kan na godhachaa. Maatii akkas godhata? Jaalalli dhugaan nama ollachiisa tokko. Jaalalli akkas nama godha? Bagayyuu natti. Nama dhuguma hiriyaa kun isin hidhatee mana kana kan geessu. Aqeensa nyaatti keessatti. Yommuu si bilbiluun irraan kaasu abbee qonna bukkee jiran jedhu alatti duuba manna akkasitti abbeen qolee qonna dhayna ajjeesu isaan dhawuudha. Beeka akkati na jaallattu bakkuu na ajjeesaa si arginu. Asuma keessatti. Maaloo beese maaloo bakkuu. Asuma keessatti hin du'a. Asuma keessatti hin du'a. Si malee. Si malee. Yaa waaqa uumaa keenya. Reediyoo kun meeshaa manaa duwwaa daddeessaa taa'ee na eega. Wanta dhittii kana. Bapak aku nak pergi. Eessaan? Asmara fincani. Maaltu dhibdisee fi fincaa sitti naqe? Lakki mana fincani deemee faabba. Busaasi qabeeree inni akkasii ollachisu maal? Lakki abbaa kun nagaadhaan mana fincani deemee. Bishaan on jiruuti maal dhugdee moo fincaan ta'een? Silaa akkaataa qarshiin boorsaa koodhaa boofaltu. Maalidha kun immoo? Amma miicaa fi abbaa. Akka awwaala namaa inni tajaajila tokko tuultu diddiirsitee nabduun yaa goguuti. Reefu lafee abbaa jiidhaadha maaloo jiidhaadha. Reefu lafee kee akkooru. Akkasitti hafta.
fadiibi. Simale! Simale! Maali kun immoo? Bishaan filaan jedhu kufee abbaa. Bakka waajjiraalee mooraan koo keessa. Bishaan filaan jedhu kufee nama beekamu. Eessaan bu'ee ambulaansii reeffaa fidee dhufee eessaan gale? Bishaan fidi. Bishaan. Bishaan ichatti hin jiru bishaan dhabee gaggabedha. Makaanyaa wayiiti. Dhukkubni akkasitti hin baay'inoo nama dhungata. Du'a bakka hattee dhufte. Du'a bakka hattee dhufte.